gooftaa Yesuusiin akkam jirtu? Mee sagalee keessan guddisaatii seexanni haa dhaga'u, haalli kamiyyuu haa dhaga'u. Nagaan galata Waaqayyoodha. Namni amanu namni ani nagaadha jedhu harka isaa ol kaasee ani nagaadhaa jedhu. Dabalaa seexanni maal jedhaa jira gurra isaa achi as kaasee kanaafuu guddisaatiin himaa ani nagaadhaadha. Haleluuyaa. Nagaan inni nu godhe Waaqayyo, nagaan inni nuuf kenne Waaqayyo bara baraan haa kabajamu. Sababni isaa biyya lafaa kana keessatti namni waan baay'ee qabaachuu danda'ee jira. Beekumsa isaatiin waan baay'ee gochuudhaaf yaalee jira. Qabeenya isaatiinis waan baay'ee hojjechuuf yaalee jira. Garuu dhalli namaa nagaa ofii isaatiin bitachuu yookiin nagaa ofii isaatiin bitachuu yookiin akka qabeenya dhuunfaa isaatti faabrikaa dhuunfaa isaa banatee nagaa oomishachuu hin danda'u. Nagaa kan namaaf kennu Waaqayyo. Gooftaan Yesuus Kiristoos nagaa koo isin biratti nan hambisaa jedha. Nagaan ani isiniif kennu immoo akka kan warra biyya lafaa yookiin akka kan warra kaanii miti addadha jedha. Mee nagaa addaa isa nuuf kenne kan yeroo biyyi raafamu addunyaan du'aaf jireenya gidduutti raafamaa jirtu kana keessatti nagaa taanee akka jiraannu isa nu gargaara. Waaqayyoo galateeffannu. Daqiiqaa muraasa taa'uu keessaniin ooluudhaaf albaanee Waaqayyoon kadhanneetu gara dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaana. Kutaa dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa isan irratti lallabu utuu hin taane ergaa gabaabaa ishee dubbadhee kan isa booddee Waaqayyoo kadhanna. Mee mataa keenya gadi qabannee amma namni hundumtuu konnekshinii isaa hariiroo isaa Waaqayyoo wajjin akka godhatu jaalala gooftaatiin isin gaafachuun barbaada. Amma sa'aatii kana kan dubbatu amantii miti. Ana keessa taa'ee garuu amurri Waaqayyo dubbii gurguddaa akka dubbatu nan amana. Sababni isaa Waaqayyo na wajjin jira waan ta'eef. Arraba koo dhugaa akka jiru nan amana waan ta'eef. Otoo Waaqayyo dubbatu hidhaan akka hiikamu nan amana. Nama amanamee jedhuuf otoo Waaqayyo dubbatu hidhaan hiikama. Haleluuyaa. Otoo Waaqayyo dubbatu cufamaa wanti fakkaatu hin banama. Haleluuyaa. Otoo Waaqayyo dubbatu hidhaa wanti fakkaatu hin hiikama. Valatia Jehovaatia Raborra. Hiikamee fura keessan tokko sagalee Waaqayyo dhaga'uu jenna. Maasiin kun qulqulluu ta'uu irra jiraata. Lapheen kun banamaa ta'uu irra jiraata. Sammuun kun hiikamaa ta'uu irra jiraata. Dubbii Waaqayyo dhaga'uudhaaf. Natti dubbadhu jedha Waaqayyo. Namni hundi waa kana tume amma nama siifatti ilaalu arguun barbaada. Yeroo baay'ee yeroo bal'aan isinii kenna yeroo isin siifatti ilaaltan. Kanaaf amma mee Waaqayyo kadhadhaa. Natti dubbadhu jedha. Harki kee dhufu lafa kanarra jira. Baala Tiyaatoo Raabaa Jilleebaan Daanaa Boorra. Harki Waaqayyo lafa kanarra haa dhufu. Harki Waaqayyo lafa kanarra haa dhufu. Harki Waaqayyo lafa kanarra haa dhufu. Sabni dukkana keessa jiraatan kan guddaa isaa hin argaa. Warra gaaddidduu du'aa jala jiraatanii beekuun hin ba'a. Warra gaaddidduu du'aa jala jiraatanii beekuun hin ba'a. Sabni dukkana keessa jiru ifa guddaa isaa amma hin argaa. Baatiraa jaalaa boorra jireenyi kee dukkana keessatti ta'e haalli dukkansitti dukkanees maqaa Yesuusiin amma ifa guddaa si ba'a. Walaatii addaa boorra gaaddidduu
Ati milkooftuu kan namaa jiru. Ati jiraatu kan namaa jiru. Humni waaqa namaa eegamte. Humni mootummaa namaa eegamte. Galee namaa kan nyaatu. Iyya namaa kan nyaatu. Nagaa namaa kan nyaatu. Abaarsa sammuu namaa kan dhangalaafte. Mana namaa kan abaartu. Ati humni teengolaa. Ati humni du'aa. Ati humni digamtee. Hidda dhiiga namaa dhabdee kan jirtu. Akka keessa sammuu keessa dalagaa sammuu namaa dhabdee kan jirtu. Sammuu namaa hiitee kan jirtu. Hin maraatta kan ittiin jirtu. Maqaa Yesuusiin. Baay'ee maqaa Yesuusiin. Baay'ee maqaa Yesuusiin. Waraanami maqaa Yesuusiin. Waraanami maqaa Yesuusiin. Eeboon waaqa namaa si haa waraanu. Raajeen waaqa namaa ta'u si haa amuru. Waaqayyo nama kanatti ol binni kee haa mul'atu. Dubbiin humna qabeessa natti dubbadhu. Waan na dhageesseef kabajami. Maqaa Yesuusiin ameen. Noora. Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Dabalaa meeqa keessan ol kaasaa ani nagaa jedha. Ani mucaa Waaqayyoo jedha. Ani seetan harkaa ba'eera. Ani du'a harkaa ba'eera. Gaaddidduun du'aan hin danda'u jedha. Waanjoon du'aan hin danda'u jedha. Namni amanu harka isaa ol kaasee nama danda'amu miti jedha. Maqaa Yesuusiin ati nama danda'amtu miti. Sababni isaa jabina irree kee yookiin furdina qaama kee otoo hin taane jabina Yesuus irraa kan ka'e. Inni na keessa jiru jabaa waan ta'eef. Inni si keessa jiru jabaa waan ta'eef. Ati nama danda'amu miti. Harka keessa ol kaasaa yaa seetanaa dhagayeera. Biyya lafaa dhagayeera. Jedhamu eessitti maaya. Sababii mucaa Kiristoosiin ta'eef jedha. Ani hin danda'amudha. Dabala ani hin danda'amudha. Maqaa Yesuusiin ati hin danda'amtu. Harki Waaqayyoo si wajjin hin jira. Humni Waaqayyoo si wajjin hin jira. Amma lafa kanarra kan jiru Yesuusidha. Amma mana kana keessa kan jiru Yesuusidha. Namni Yesuusin jaallatu harka isaa ol kaasee haa torba duukaa Yesuus haa jedhu tokko. Maaloo akkasitti maqaa Yesuusin waamu hin nama. Maaloo akkasitti maqaa Yesuusin waamu hin namni Yesuusin jaallatu duwwaan akka waamu barbaada. Amma nama Yesuusin jaallatu duwwaan akka maqaa isaa waamu barbaada. Sadii. Nama Yesuusin jaallatu dalagaa jiraate guddisee maqaa isaa waamu. Yeroo isin maqaa kana waan ta'u waan cabu jira. Yeroo isin maqaa kana waan ta'u waan hin qabu jira. Yeroo isin maqaa kana waan ta'u waan joo cabutu jira. Otoo maqaan kun waamamu dhukkubni galaafatama. Otoo maqaan kun waamamu wanti dhoofee dadhabee hin argata. Eebbisaa hafuuri Yesuus. Shaan. Dabalaa Yesuus. Dabalaa Yesuus. Dabalaa Yesuus. Arras morisi Yesuus. Amannaan keenya Yesuus. Lallabni keenya Yesuus. Jireenyi keenya Yesuus. Haasaan keenya Yesuus. Jireenyi keenya Yesuus. Halleluuyaa. Namni isaa gadi na dhugaa halleluuyaa jedha. Waa'ee Yesuus kanaan lallabaa. Waa'ee barumsa gabaabaa sa'aatii bal'aa barbaada garuu hamma danda'amaa ta'etti ani fardeen dubbadhaa. Namni hunduu warri yaadannoo qabachuu dandeessan yoo qabaatan natti tolaa. Warri immoo akkasumatti sammuutti qabachuu dandeessan yoo dhaggeeffatan baay'ee natti tolaa. Barumsa yeroo dheeraas garuu gabaabsee dubbadha. Isa hafe immoo yeroo biraa jaalala Waaqayyoo yeroo ta'u natti fufa. Utuu koronaan vaayirasiin seexanni vaayirasii fakkaatee addunyaatti gadi dhiifamin dura barumsa tokko asitti barsiisee ture yookiin dubbadheen ture.
waa'ee mallattoolee bara dhumaa dubbadheen ture. Mallattoolee bara dhumaa dubbadheen ture gaafa sana. Har'a immoo mallattoo bara dhumaatti aanee waa'ee dhufaatii Yesuus Kiristoosiin nan dubbadha. Waa'ee deebi'ee dhufuu Yesuus Kiristoosiin akka ta'e gabaabseen dubbadha. Luqqisii ka'umsaa hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 11. Hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 11 akkas jedha. Isin namoota Galiilaa maaliif dhaabattanii Waaqa keessa ilaaltu? Maaliif dhaabattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqaatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqaa dhaqu isaan argitan kanatti immoo deebi'een dhufa jedhaniin. Ameen jedhama ta'e. Ameen jechuun hin danda'ama. Ameen. Mee Yesuus hin dhufeera. Namoonni amala adda addaa qabantu addana keessa jira. Inni kaan barumsa dhaggeeffachuutti tola, inni kaan lallaba dhaggeeffachuutti tola. Lachuu immoo ergama sagalee Waaqayyoo dabarsa. Ogeessonni teoloojii akkuma jedhan barumsi beekumsa sammuu namaa gabbisa yookiin hafuura namaa gabbisa. Lallabaan immoo hin eebbifaman. Lachuu yoo eebba qabaan jedhan immoo kunis ergama sagalee Waaqayyoo waan ta'eef akkaataa namoota lachuu kanaaf ta'utti dubbata. Kanaaf na hordofaa. Garuu beekna duukaana tokko hundumtuu labsii kan akka labsuun barbaada. Lallabu kun amma lallaba dagatame yookiin lallaba jibbame. Ana mataan koo otoo dubbiin kun naaf hin ifin baay'een jaalladhu nama waa'ee dhufaatii gooftaa dubbatu. Maaliif gaafa gooftaan deebi'ee dhufu hinduutuu lafa badaa lafti akka waraqataatti walitti dachaati. Urjoonni waaqarraa hin ta'u biiftuun hin dukkanoofti balaa guddaa qaba waan ta'e waan sana namatti dubbatu jaalladhu ture dur tudhugaan kun naan galee. Nama waa'ee hin ceetaa hin eebbifamtaa akkas taata hin guddattaa nama akkas naan jedhu jaalladhan ture. Garuu dhugaan kun gaafa naa galu lakkaa misirroon koo anaan dafrachuu dhufa waan ta'e. Yesuus anaaf jedhee dhufa waan ta'e. Nama biraadhaaf miti anumaa fedha lakkaa adantichi yookiin kaayyoon sun waan ta'eef baay'ee jaalladhe baay'ee natti tole. Erga dhugaan kun naa galee lallabuudhaafis aboon argadhe yookiin humna argadhe. Kanaaf na duukaa harka keessa lolkaasaa. Lallaba kana televizyiinii irraa baay'ee dhageessan. Lallaba kana miidiyaa warra adiis warra gurraachaas dhaggeeffadhaa baay'ee isaan dhageessan. Yesuus garuu deebi'ee hin dhufa. Harka keessa lolkaasaa Yesuus hin koo hin dhufeera. Harka keessa lolkaasaa Yesuus koo na fudhachuu hin dhufeera. Jaallannus jibbinus harka ol kaafnee jennus dhiibnus itti gammannus haa ta'us hin ta'inis jennus murtii keenyaan wanti daangeffamu tokko iyyuu jiru jala mureen isinitti himaa Yesuus hin dhufa. Inni ati waaqessitu kun Yesuus hin dhufa. Inni ani waaqessu kun inni ani faarfadhu kun inni ani lallabu kun Yesuus hin dhufa. Maal guddisaatii ammayyuu harka keessa lolkaasaa Yesuus hin dhufa jedhaa. Har'a isa kana isinitti himuu barbaada. Maaliif kana barsiisuu yookiin kana dubbachuun maaliif natti tole maaliif sitti tole yoo jettan barbaachisummaa yookiin kaayyoon barumsa kanaa inni guddaan bara haraa keessa jirru kana keessa waldaan kiristiyaanaa yeroo isheen itti raftee fi namnis waa'ee deebi'ee dhufuu gooftaa Yesuusiin yeroo itti dagateedha. Namoonni baay'een hin tajaajilu garuu tajaajilli isaanii waan lafarraa ta'ee jira. Lallabi waan lafarraa ta'ee jira. Kadhannaan waan lafarraa ta'ee jira. Kadhannaan fooqiidhaan daangeffamee hafaa jira. Kadhannaan makiinaa duwwaa ta'ee jira. Kadhannaan ce'umsa duwwaa ta'ee jira. Lallabis kanuma ta'ee jira. Prosperity gospel yookiin wangeela badhaadhummaa waggaa 100 waggoota 70 fuula dura biyyoonni Awurooppaa biyyoonni Ameerikaa keessatti lallabamaa ture. Reefu achi keenya nu reefu sadarkaa sanarra keenya. Prosperity gospel yookiin immoo wangeelli badhaadhinaa lallabamuusaa sirriidha. Gooftaan Yesuusis lallabaa ture barsiisaas ture. Daandii badhaadhinaa, daandii ce'umsaa, daandii jireenyaa namatti agarsiisaa ture. Haa ta'u garuu ogummaadhaan yoo hin qabamne beekumsaaf ogummaa hafuura qulqulluutiin yoo hin hoogganamne kufaatii warra Awurooppaa warra Ameerikaa nutti fida. Har'a wantoonni baay'ee akkuma dhageessan siniimaa meetiidha mana sirbaatti mana diraamaa keessatti agarsiisanii gurguramaa jiru. Iddoo baay'ee obboloonni keenya amantaa kana hordofan bitatanii dhimma itti ba'aa jiru. Biyya keenya keessattis otoo hin jaallatin namni hafuuratti dadhabaa qabaate namni dubbii sagalee Waaqayyoo isa hundee waan hundumaa isa ta'e hundee jireenyaa hundee badhaadhinaa isa ta'e
barbaachisaa ta'ee jira. Dirqama ta'ee jira. Kanaaf namoonni deebi'ee dhufuu gooftaa Yesuusin eeggachaa jirtaniif deebi'ee dhufuunsaa kan isin gammachiisu. Haalelooyaa. Mee waa'ee lafarraa waa'ee binaamini isaati. Yesuusin nu fayyada. Yesuusin nu fayyada. Dabalaa Yesuusin nu fayyada. Yesuusin nu fayyada. Kanaaf egaa har'a yoo laalle waan baay'eedhaan namni waa'ee jireenya bara baraa dagatee jira. Waa'ee jireenya isa waaqarraa waa'ee isa bara baraa itti fufee jiraatu sana dhiisee jira. Shewwan gaafataasa nama kanarra jiraachuu irratti xiyyeeffatee jira. Obboloota koo, hangafoota koo, namoonni na caalaa barumsa baratan, namoonni na caalaa beekumsa teoloojii isa qabu isa lafarraas qabdan, umuriinis addana keessa kan jirtan, garuu waan tokkoon isinitti hima. Dhufaatiin Yesuus darbee keessatti akka caafamu nan barbaada. Kanama yeroo kanatti Yesuusin dhufa. Maranaataa galgala Yesuusin dhufa. Maranaataa mana hojii keessatti yeroo hundumaa qophooftanii akkasiin keessan nan barbaada. Haalelooyaa. Adurree argitaniitu hantuuta qabachuudhaaf qophooftee eeggattee karaa jala dabaaturra teessi. Haalelooyaa. Na keessaan naamu. Ameen jettanii. Daawwiin na keessaatti caala. Sababni isaa baadiyyaa akkan guddate waan ta'eef. Jira Yesuus. Ameen jiraasi. Elektirikii waaqarraa isa kaabee raammatanii haamne. Qotaan isaa harka Waaqayyoo keessa kan ta'e deema. Qotaan isaa harka Waaqayyoo keessaa kan dabarraatti akkuma kana lakkaa'uu hin danda'u. Kanaaf obboloota koo waan isinitti himu yoo danda'ame jechuun jiru wal fudhatanii akkasuma rakkinni biyya kanaa wal fudhateera. Akkasuma rakkinni saba kanaa wal guuree aadaa kun deema. Haalelooyaa. Kanaaf waa'ee dhufaatii gooftaa akka yaadattan qalbiitti akka qabattan nan barbaada. Ganama kana Yesuusin nu fayyee. Ganama kana dhufan jenneen. Ganama kana waa'ee Yesuusin dhufuu isaatiin dubbadha jechuu barbaadeen beedda bal'aa na duukaa guddisaati. Ani guyyaan jira waan ta'eef Yesuus koo nu fayyaa. Haalelooyaa. Bara dhalli namaa namni hundumtuu kiristiyaana kan jedhame hundumtuu itti rafee keessa jirra. Biyya Jarmanitti yeroo tokko akkas ta'e utuu namni dhugaa ba'uu dhabe amantoonni biyya sanaa yookiin isteetii sana keessa jiran hundumtuu gooftaa dhiisan namni waldaa dhufe akkan sira dubbadhe baraadni duukaa godhanii waldaa keessaa ba'an odaa waldaa dhufanii akka kana ta'anii waaqeffatan kan isaan jalqaban maalidha? Televiziiniidhaan, miidiyaadhaan ilaaluu jalqaban. Kana booddee lubi waldaa sanaa waan tokko godhe maallaa wayyaa Waaqayyo waldaan kee oduu waa ta'eera namni dhufee si dhaga'uu dhiyeera atoo beektee dhuftee ta'eera jedhee yaade. Kan booddee saaxinii eebbaa mastaayitirraa qopheesse. Mastaayitirraa hunduma isaa mastaayitirraa qopheessee iddoo aarsaa akka kanaa keessa dhaqee kaa'e. Kana booddee afuufee jiru yookiin akka warri Idirii kun gaafa namni du'u beeksisan afuufee sagalee dhageessisee namoota waame. Namoonni waldaa kan namni du'e kan gooftaan awwaalaa hundumtuu reeffa awwaaluu dhufe. Reeffa waan dhufa. Waaqayyo nu na gargaara. Maqaa Yesuusin hirriba du'aa kana keessaa kaa'a. Amantoota nana hirriba du'aa kana keessaa kaa'a. Yesuus dhufaaira. Otoo ati raftuu, otoo ati duutee reeffa taatee jirtu Yesuus itti hin dhufinee. Warri reeffa iddoo kana hin qabu, warri Yesuus Kiristoos gaafa dhufu jiraa isaanii akka dhufu iddoo kana hin qabu waan ta'eef iddoo siif malu akka hin namnetti Waaqayyo ganama kana hirriba du'aa kana keessaa si haa dammaqsuu. Akka keessa lol qaba. Yaa Waaqayyo ilaame. Hirriba du'aa. Isa biyyi keenya. Isa amantoonni keenya. Isa maatiin keenya. Keessa jiran kana keessa. Dhukaaseera. Waaqayyo ganama kana si haa kaasu. Waaqayyo ganama kana hafuura kee du'e haa dammaqsu. Abdii kee du'e haa haaressu. Kan booddee namichi kun akkas godhe hundumtuu dhufanii boo'icha bu'aa dhufan uffata giddaa barbaani kottaa hundumti keessan namicha du'e kana laalaa deemu hunduu dhaqanii gaafa laalan reeffa keessa saaxinii reeffa kana gaafa laalan mastaayitii waan ta'eef hundumtuu keessatti ofii isaanii argu. An dhaqanii taa'u hundumtuu dhufanii keessatti ofii isaanii argu dhaqanii taa'u dhumarratti akkas jedhu eenyutu du'e amma jedhee gaafata. Eenyutu du'e amma jedhee gaafata. San booddee hundumtuu hinne kan du'e eenyudha? Warruma reeffa awwaaluu dhufetu warruma boo'icha dhufetu du'ee jira.
waldaa mabuutuu du'ee jira. Kanaaf guyyaa sanaa jalqabanii namoonni hundumtuu qalbii isaanii Waaqayyotti hin jijjiiramu gara Waaqayyotti deebi'e. Kanaaf egaa har'as Waaqayyo gaafa waa'ee dhufaatii gooftaa dubbatu kan jireenyi namootaa du'e kun amantiitti inni rafe kun waa'ee dhufaatii Kiristoosiin inni dagatamee namoonni hundumtuu rafee tajaajilaan keessatti rafee jiru kun akka ka'u barbaada. Waaqayyo akka kaasu barbaada. Harka keessa ol qaba. Waaqayyo isin haa kaasu. Ameen. Waaqayyo mana keessa haa kaasu. Ameen. Waaqayyo jireenya keessa haa kaasu. Ameen. Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 28 akkuma akka kana jedhu akkasuma Kiristoos inni cubbuu namoota baay'ee baachuudhaaf al tokko aarsaa ta'ee dhiyeeffame si'a lammaffaa immoo waa'ee cubbuuf utuu hin ta'in warra dhimmanii dhufataa eeggatan fayyisuudhaaf mul'achuudhaaf tureera. Yesus mul'achuudhaaf tureera. Akka sagalee kanaa ittiin dhufa. Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 28 dubbadhe. Haalelooyaa. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Kanaaf egaa yeroo darbe isinitti himeera. Mallattooleen barumaa abdii torban dubbadhe guyyaa sana tokko tokko isaan irra deebi'ee ibsu garuu mata duriitti duwwaan isinitti hima. Dhufaatiin gooftaa Yesuus Kiristoos maal akka ta'e kaleessa yeroo sana wajjin dubbanneerra. Masii raajonni sobaa hin ta'u Maatewos boqonnaa 24 sadii hanga 12 dhaabannee waliin baranne sagalee kana irra deebitanii dubbisuu dandeessu. Waa'ee dhufaatii gooftaatiif sagaleen kun yookiin Maatewos boqonnaa 24 kun bu'uura guddaadha waan ta'eef. Socho'ii lafaas beelliin taa'aa socho'ii lafaas beelliin haala qabatamaa amma addunyaan keessa jirtu wajjin wal qabsiisee isinitti yoo yaadattan gaafa sana lolaaf oduu lolaa hin dhageessu kan jedhus maal akka ta'e sagalee kana maal jechuu akka ta'e akkasumas immoo ragaa qabatamaan amma addunyaa keenyaaf biyya keenya keessatti jiru maal akka ta'e isinitti hin ture. Mallattoo isa sadaffaadha kun akka gaafa sana yoo yaadattan dhaabbanni Crisis Group jedhamu addunyaa kanarratti yookiin immoo qorannoo walitti bu'iinsa lammiilee fi biyyoota qoratu Itoophiyaa sadarkaa sadaffaa irratti gabaasee akka inni gabaasuu taasisatti dubbadheen ture. Jarri kun maal akka ta'e hin beeku. Waan isaan dubbatan yeroo baay'ee raawwatu. Garuu raajota jedhaan jiru jara kana qorannoodha waan ta'eef milkaa'uu danda'a. Har'a yoo ilaaltan lolaaf oduu lolaa isaan mana gaazexan wajjin wal bira qabdanii yoo ilaaltan biyyootaaf biyyoota gidduutti geggeeffamaa isa jiru. Sabaaf saba gidduutti mootummaa gidduutti isa geggeeffamaa jiru kana ilaalaa. Kun hundumtuu diraamaa isaa keenya akka nu ilaalluuf miti. Akka tiivii araaraa akka tiivii mo'aa ilaallu sana keenya akka ilaalluuf Waaqayyo kana godhaan jiru. Yeroon akka dhufee nutti maayira Waaqayyo. Kanaafuu dammaqaa. Kanaafuu yaa sabaa dammaqaa. Yaa saba Waaqayyoo dammaqaa. Ilaalaa mallattooleen bara dhumaa keessatti Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos bartootatti dubbate hundumtuu irraa jala raawwatamaa jiru. Afafara ari'atama amantootaa, ari'atama dhokataaf, ari'atama mul'ataa jedhee gargar baasee isinitti dubbadheen ture. Heddummina beekumsaa, qabbanaa'uu jaalalaa, lubbuu ofii dagachuuf kan kana fakkaatan qabxiilee torba kaasee dubbadheen ture. Egaa dhufaatii gooftaa Yesuus jechuun maal jechuudha? Dhufaatii gooftaa Yesuus Kiristoos jechuun maal jechuu akka ta'e hiika isaa walii wajjin ilaalu. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 anama dubbisataa akkas jedha. Isin shanamoota Galiilaa maaliif dhaabattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqaatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqaa dhaquu isaa argitan kanatti immoo deebi'ee dhufa jedhanii kana kan jedhe ergamoota Waaqarraas lama ta'ee gaafa gooftaan bartoota biraa ol fudhatame gooftaan du'aa ka'ee erga isaanii wajjin guyyaa 40 ture booda hariiroo isaanii wajjiniin uumee deebi'ee isaanii wajjin jiraatee lapheen isaanii jabaatee akka kaleessaatti gooftaa ijaan arganii wajjin jiraachuu jalqabanii turan bartoonni. Haa ta'u malee guyyaan isaa geenyaan sa'aatiin isaa geenyaan gooftaan duraa ol fudhatame. Gaafa gooftaan duraa ol fudhatamu bartoonni raata'anii hojjetanii samii keessa ilaalanii hafan. Utuu isaan samii keessa ilaalanii dhaabatanii raata'anii ilaalaa turanii ergamoonni lama Waaqarraa dhufanii bukkee isaanii dhaabatan. Uffata aadaa kan uffatan maal taatan isin? Inni isin amma utuu ol argitan kun Yesuus kun deebi'ee dhufaatti hin jedhani. Ameen. Maaloo kun ameen hin jedhamu? Ameen. Haalelooyaa. Ameen. Harka keessa ol qabaa Yesuus kun deebi'ee dhufeera. Yesuus kun deebi'ee dhufa. Dhufaatii gooftaa Yesuus jechuun egaa qaama du'aa ka'uutiin akkuma ol ka'e. Qaamichi inni ittiin ol ka'e sun qaama danda'amu hin turre. Qaama du'aa ka'uuti.
qaama isaatiin ala gariin turre kan inni ittiin ka'e qaama du'aa ta'uu jechuun qaama waaqummaa isaa uffatee akkuma achi ol ba'e sana akkuma sanatti immoo waaqummaa isaatiin deebi'ee dhufu jechuudha. Haleluuyaa. Yesuus qaama waaqummaa isaa uffatee qaama namummaa uffatee Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa irraa kan jedhan foon uffatee akkuma dhufe amma immoo qaama waaqummaa isaa uffatee deebi'ee dhufa. Ameen. Yaa sabaa dhagaa yaa warra dhufaatii gooftaa Yesuusin eeggachaa turtanii gammadaa garaa keessan akka gammadu misiraachoo isinitti himuun barbaada. Yesuus inni isin eeggatan sun hin dhufa. Ameen. Gaafa Yesuus kun deebi'ee dhufu kan isin gargaaramu rakkinni asumatti qaba. Dhiphina keenya keessaa deemna. Goolcha keessaa deemna. Walajjeessu kana keessaa deemna. Gadadoo kana keessaa deemna. Dhukkuba kaanseriitiin rakkachuun hin jiru gaafa sana. Haleluuyaa. Koronaa vaayirasiin hin jiru gaafa sana. Dhibeen garaa garaa addunyaatti wal jijjiiran kun hin jiran gaafa sana. Maali yoo jettan nuyi kunnee keessaa ol kaana. Raataaloo baachaan abaabaa. Namni Yesuusii wajjin ol ka'uudhaaf amantii qabu tokko an Kiristoos duukaa ol hambaa jedhuka. Kiristoos duukaa ol hambaa. Yohaannis 12:32 irraa kan jedhu anis gaafa ol ka'utti immoo ijoollee koo maalan godhan ofittan harkisa ofittan fudhan. Haleluuyaa. Isin immoo keessa namoota Waaqayyo fudhatee soqu keessa namoota Kiristoos rakkina kana keessaa fudhatee soqu keessa amantiin nama tokkodha. Eenyutu nama tokko lattanii? Ana. Eenyutu nama tokko lattanii? Ana. Eenyu lattanii? Ana. Yesus jiraataadha ilaaga. Yesus jiraataadha. Ilaaga dhufaatii gooftaa jechuun isa kanadha. Lammaffaa deebi'ee dhufuun ilma Waaqayyoo abdii amantootaati. Kan raawwatamu garuu karaa Waaqayyoofi sagalee abdii isa nuuf kenname sanaan lammaffaa deebi'ee dhufuun gooftaa Yesus Kiristoos ni raawwatama. Waa'ee dhufaatii gooftaadhaa saayinsiin qoratu mataa isaa kan danda'e jira. Ogummaa yookiin dameen teoloojii fi taatoloojii jedhamu waa'ee deebi'ee dhufuufi waa'ee bara dhumaa waa'ee bidiraa guddichaa akkasumas immoo waa'ee jireenya bara baraa kan qoratudha. Kanaaf egaa dhufaatii Yesuus Kiristoosiin Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 28 nama dubbise irratti bakka lamatti qoodee keessisa. Sagalicha irra deebi'ee dubbadha. Akkasumas Kiristoos inni cubbuu namoota baay'ee baachuudhaaf al tokko aarsaa ta'ee dhiyeessole. Al tokko maal ta'e cubbuu namoota baachuudhaaf al tokko maal ta'e sagalee kana mina duukaa dubbisaa. Haala qofaatiyaa haleluuyaa. Aarsaa ta'ee dhiyeessole. Yesuus hundumaa guddaa. Ameen jettanii. Ameen. Maaloo yaadaran ameen jedhaa. Ameen. Daraa hiikee daraa seelaa ameen jedhaa. Ameen. Akkasumas jedhame. Akkasumas. Kiristoos inni cubbuu namoota baay'ee baachuudhaaf al tokko aarsaa ta'ee dhiyeeffame. Laala al tokko cubbuu nama hundumaa baachuudhaaf aarsaa ta'ee maal ta'e dhiyeeffame. Si'a lammaffaa immoo na dhugaadha. Si'a lammaffaa immoo waa'ee cubbuu utuu hin ta'in warra dhimmanii dhufasaa eeggatan fayyisuudhaaf mul'achuudhaaf jira. Dargaggeessa keessa qabaatti naa mul'achuudhaaf jira ilaaga. Dhufaatii bakka lamatti qoodee teessisee jira iddoo kanatti. Tokkoffaa cubbuu nama hundumaatiif aarsaa ta'uudhaaf karaa Maariyaam Durbeedhaa qaama foonummaa namummaa isaa uffatee 100% yookiin persentii dhibba nama ta'e persentii dhibba waaqa ta'e mul'ate. Waaqa ta'etu jiru abaarsa keenya baate. Waaqa ta'etu jiru cubbuu keenya baate. Ilma namaatiif jecha cubbuu nama hundumaatiif jecha warra gurraachaaf warra adiidhaaf warra beektotaaf warra wallaalota hundumaaf al tokkoof yeroo dhumaatiif fannoo irratti aarsaa ta'uudhaaf gara biyya lafaa kana dhufu. Nuuf du'uu isaatiin nuyi keenya hafeera. Nuuf du'uu isaarraan kan ka'e aarsaa nuyi ta'uu isaarraan kan ka'e aarsaa ta'uun keenya hafeera. Haleluuyaa. Waan isin gargaarnu otoo Kiristoos dhufee nuuf hin duune ta'e hunduma keenya jireenya bara baraatu hin taane badiisa bara baraatu nu eeggata ture. Jireenyicha maaliif keessaa ba'ee dhalli namaa Addaam jireenya keessaa ba'e jireenya Addaam keessaa ba'e sun jireenya hawwisiisaa ture jireenya salphaa isinitti fakkaatti.
jireenya Addaam keessaa ba'an, Hewaan Addaam dhala namaa keessaa baasan, seexanni boolcha keessaa baasan, jireenya salphaa isinitti fakkaatin. Jireenya kamiin beeku akka nama Iyyaas harka qabatee deemu akka nama dhaanii wajjimaadhaan namaa wajjin Hiriyaasaa wajjin adeemutti akka nama yeroo hundumaa fuulaa fuulatti wal argee walitti haasa'utti Waaqayyoo wajjin walitti haasa'u turan jarri kun. It was a precious life. Guddii yoo ta'e hiyyooti nabbara. Jireenya gadi akka kanatti Waaqayyoon argu nagaadhaa fayyaadhaa eessa jirtu maa kamitti ooltan jedha Waaqayyo dhufee isaan taasisaan wal Waaqayyo isaa eebbisu. Yeroo hunda ijaan argu turani. Waaqayyo dhufee arguun Waaqayyo wajjin haasa'uun ani yoo hiyyummaarra kan caalu abbaa ilmarra kan caalu haadhaaf intalarra kan caalu ani yoo guddaatu nama Waaqayyoon wajjin ture. Dhalli namaa garuu Hewaan Addaam seexanaan gowwoomfamuu isaaniirraan kan ka'e jireenya mi'aa akkasii keessaa ba'an. Laala jireenya kana keessatti sammuun namaa cubbuu hin beeku ture. Sammuun namaa cubbuu waan jedhamu hin beeku gaafatan. Innocent life yookiin jireenya qajeelummaa jireenya qulqullummaa ture. Barri sunis bara qajeelummaa bara namni qajeelummaadhaan lafarra itti jiraate keessaa uumamuu dhala namaatii kaasee hamma cubbuutti kufuu dhala namaati. Barri kun bara gaarii ture. Barri kun bara bareedaa ture. Dhalli namaa Waaqayyo wajjin wal argee walitti haasa'a. Waaqayyoo nama wajjin jiraata akkam namatti tola. Har'a nuyi Yesuusii yoo argina jennee yaadna. Isa dheeronna. Isaan garuu jaanan kan isaan baratan. Akkuma malee jireenya kana fakkaatu keessaa waan baane. Waaqayyo karaa raajotaa, karaa ergamootaa, seera jijjiiree, karaa adda addaatiin dhala namaa fayyisuudhaaf gaarii gurguddaa bare. Dhalli namaa garuu fayyuu hin dandeenye, deebi'uu hin dandeenye. Dhala namaa deebisuudhaaf, dhala namaa furmaata sirmaa kenneefi jireenya isaanii keessaa ba'e sanatti ol deebisuudhaaf Waaqayyo ammas fala isa dhumaa ta'e yookiin tooftaa isa dhumaa kaa'e. Innis maal tokkicha qabu ilma isaa Yesuus Kiristoosin isatti akka nama hundumtuu akka fayyu. Waaqa furaa kaayaa boosaa kaayaa. Isatti akka nama hundumtuu akka fayyu. Du'a bara baraa jalaa ba'ee jireenya bara baraa keessa akka galu. Isa dhalli namaa keessaa ba'e sanatti akka ol deebi'u. Tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoosin hoolaa aarsaa godhetu gara biyya lafaatti erge. Hubadhaa! Hubadhaa! Eenyuun jaalala namaaf marma isaa kenne gayyaa? Inni garuu marma isaa kenne. Utuma isa dhukkubu, utuma akka namaaf isa dhukkubu, eeboodhaan cinaacha isaa keessa waraanan akka lolaa gaararraa dhangala'u dhiigni keessaa dhangala'e. Ulaa kiraa daabooya. Iyesuus kana bashannanaaf hin goone. Iyesuus akka namoota bara har'aa jiinas buukii irratti galmaa'uudhaaf kan hin goone. Ana fayyisuudhaaf jedheetiin. Waaqayyo saba kanatti akkamiin kan inni himaa? Si fayyisuudhaaf jedheetiin. Waantoon waaqayyoo si baasuuf jedheetiin. Hawaasa kanarraa karaa Addaamiin sitti dhufe sana jedhaa si baasuudhaaf jedheetiin. Phaawulos gaafa dubbatu karaa nama tokkootu hin dhufe, karaa Addaam dhufe, karaa Yesuusin immoo jireenyatu dhufeera. Haalelooyaa. Jireenya namni keessaa ba'ee nuuf fidee dhufe. Akka keessa ol qabaan jireenya keessa jireenya. Namantuu garuu. Haalelooyaa. Kanaaf egaa dhufaatiin inni Ibroota boqonnaa 9 kana keessatti barreeffamee jiru dhufaatii lama dubbata. Dhufaatiin inni tokkoffaan isa inni dhufee dhalateera. Kan ta'u Yesuus Kiristoos dhufee nu fudhatee jireenya bara baraa sana keessa gaafa nu galchuudha. Isaaniin fayyisuudhaaf, nu fayyisuudhaaf Yesuus in dhufa. Yesuus jalqaba gaafa dhufe kabalameera. Yesuus gaafa jalqaba dhufe dhiitameera. Yesuus gaafa dhufe loltootaan dararameera. Amma garuu gaafa dhufu lammaffaa deebi'ee gaafa dhufu garuu abiddaan ajjabamee loltoota waaqarraa ergamoota waaqarraatiin ajjabamee malakanni guddaan afuufamee waaqniif laftuutu raafamu. Haalelooyaa. Ijoollee isaa fudhachuudhaaf hin dhufa. Kana caalaa maastamee nama jechisiisaa lafa Waaqayyo. Ijoollee isaa fudhachuudhaaf hin dhufa. Ijoollee Waaqayyoo. Ijoollee Waaqayyoo. Yesuus Waaqayyoo.
Israa'eliidhaa wal eeggachuun hin jiru. Haleluuyaa! Har'anduu borandu'aan hin jiru. Dabbuun, hamaaruun, riisirtii hojjechuun waan garaa garaa gochuun hin jiru. Itti bobanii jireenya bara bara Yesuusii wajjin jiraachuudha. Carraan kun sin dhabin maqaa Yesuusiin. Carraan kun sin dhabin maqaa Yesuusiin. Hubannoon waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus irratti hubannoo garaa garaatu jira. Ammayyuu raajonni kakuu goobaanaa ibsanii waan hin dubbanneef hin dhufa jedhanii dubbatan malee dhufaatii isa kam akka ta'e waan hin beekneef beektonni baay'een keessumaa biyya gooftaa Yesuusitti dhalate biyyi Israa'el har'a ammayyuu ganaa Yesuus dhufee nu dhalate jedhanii kan eegan jiru. Gareen tokko immoo lakkii inni dhufe kun Masiihiidha. Inni deebi'ee nu dhufu kun ammas nu fudhachuudhaaf dhufa jedhanii immoo akka kenna kanatti kan amanan jiru. Haa ta'u garuu kan isaan hubachuu qaban Yesuus namni kamiyyuu kan hubachuu qabu. Beekaan wallaalaa kan hubachuu qabu. Jala muree kan dubbatu inni dhufe sun Yesuusidha. Inni nu dhufe sun Yesuus Masiihichadha. Ameen. Inni isaadha. Inni deebi'ee dhufu sunis isumara. Kalee isaanaaf jedhee waraanamuudhaaf dhufe. Har'ammoo anaaf jedhee na fayyisuudhaaf dhufa. Ragaalee gurguddaa waa'ee dhufaatii gooftaa Yesuus agarsiisaniin isinitti dubbadha. Ragaa gurguddaa ragaalee kana bakka namatti qoodeen dubbadha. Bible evidence and non-Bible evidence yookiin ragaalee wangeela keessaa fi ragaalee wangeelaan alaa jiran dubbadha. Jalqaba ragaalee wangeelaan ala jiran gaafa laallu akkaman yeroo darbe dubbadde kitaaba obboloota keenyaa keessatti kitaaba faanaa keessatti jannati akka jiru durii bara baraa akka jiru iddoo baay'eetti ibsa. Garuu karaa inni ittiin ibsatu karaa isa dhugaa karaa ittiin jireenyi ibsamu qabutti inni buleera jedhee gaafa sana isinii kaaseen ture. Jannata laalchisee ragaa yoo jiraateyyuu waa'ee baratmaa ragaan yoo jiraateyyuu garuu ragaa ga'aa miti. Haa ta'u gaa ragaa inni kun kunumtootti keessa jiraachuun waan guddaa dhabee ilaalu. Ragaalee maqaa qulqulluudhaan alaa tilmaama namootaa itti dabalee laafuu dandeenya. Namoonni baay'een raajii sobaa dabalatee beektonni baay'een tilmaama dhufaatii gooftaa Yesuusiin beeksisanii jiru. Akka maqaa qulqulluun keenya jalatti garuu guyyaan deebi'ee dhufuudhaaf guyyaa gooftaadhaa eenyuyyuu hin beeku dha sagaleen dubbii Waaqayyoo ittan dhufa. Eenyuyyuu hin beeku. Namoonni baay'een garuu tilmaamaniiru. Beektota addunyaa kanaa dabalatee raajota garaa garaa dabalatee tilmaamaniiru. Garuu namoonni garaa garaa yaada garaa garaa haa ta'an maleessa Iyyasuus Kiristoos guyyaan itti dhufu sa'aatiin itti dhufu hin beekamu. Eenyuyyuu tilmaama bira ga'uu danda'u. Tilmaama kaarnaal maayindii yookiin sammuu uumamaa kanaan tilmaamni bira ga'uu danda'amu miti. Eenyuyyuu guyyaa dhufaatii gooftaa hin beeku. William Miller namni jedhamu jaarraa 19ffaa keessa namni kun nama raajii dubbatudha ofiin jira. Namni kun akkas jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos kan dhufu Oktoobarii yookiin onkoloolessa gaafa 22 bara 1844 keessa hin dhufaa. Namni kun jaarraa 19ffaa keessa raajii akkasii raajee ture. Waldaa inni walitti qabatee keessatti tajaajilu raajii kana eeganii dadhaban. Kana booddee gooftaa Yesuus hin dhufa jedhanii hundumtuu Oktoobar 22 yookiin onkoloolessa 10 akka kan keenyaatti jechuudha. Guyyaa kana hundumtuu eega ture. Namni guyyaa gooftaa sana eegee gaafa jedhu gooftaan dhufuu dide. Ati soobduu dhaqanii cabsatanii irraa ba'anii waldaa haala addunyaa keessatti gara miliyoona 12 olii qabdu Adventistii isa jennu kan hundeeffatan cabsatanii ba'an jechuudha. Kanaaf namichi kun guyyaa tilmaama gooftaa kaa'uudhaaf yaaluyyuu soba ta'ee argameera. Harka keessa nu qabaan dhugaa akkas jedha. Guyyaa dhufaatii gooftaa eenyuyyuu hin beekudha. Dabalaatti guyyaa dhufaatii gooftaa eenyuyyuu hin beekudha. Beekaan addunyaa kanaa ogeessa fiiziksiif herregaa kan ta'e garuu nama Waaqayyoo kan ta'e Isiyaaq Niwutoon kan jedhamu barsiisonni keessumaa fiiziksii barsiistan yookiin immoo maatimaatiksii barsiistan ooptiksii kaalkulasii warri barsiistan beekuu dandeessu namicha kana. Namni kun addunyaa irratti nama dhiibbaa guddaa beekumsaan uumee darbeedha.
namni kun nama waaqayyooti yookiin kiristaana ture. Dubbii guddaa tokko dubbatee ture. Macaafa qulqulluu qorachuu isaatiin kan ka'e hafuurri waaqayyoo keessa isaa tuquurraan kan ka'e namni kun akkas godhe. Gara teoloojiitti deeffate barumsa isaa. Teoloojiitti deeffate macaafa raajii Daani'eliif macaafa mul'ata Yohaannisiin guutummaatti qayyabatee waa'ee dhufaatii gooftaadhaa eenyu tokko iyyuu bira ga'uu hin danda'u. Guyyoota kana hubachuudhaaf baay'ee rakkisaadha jedhe. Garuu dandeettii herregaa fi dandeettii foormulaa uumuu ani qabuun gaafan tilmaamu dhufaatiin gooftaadhaa bara 2060 fuula keenya duratti jechuudha. Namichi kun kan dubbatu bara jaarraa 18ffaa keessatti garuu bara 2060tti ta'a jedhee tilmaame. Namni kun hiyyeessa, namni kun abbaan isaa qotee bulaadha. Haati isaa ulfooftee ji'a torba garaa keessa otoo jiruuti. Garaa keessa otoo jiru abbaan isaa keessa kaafee ture. Sambooddee gara qonnatti deebi'uudhaaf barumsa jalqabee gara qonnatti deebi'uudhaaf murteessee ture. Profeesariin isa gorsu garuu ati gara kanatti deebi'uu hin qabdu jedhee gaafa isa gorsu addunyaa irratti beekumsaan nama beekamtii guddaa ageettii guddaa qabudha. Kitaabota gurguddoo kan hafuuraa tokko barreesseera. Kan isa kaanii Principia Mathematica kan jedhu yookiin Principii herregaa kan jedhu beekamaa addunyaa irratti dubbifamu baay'ee barreessee jira. Namni kun dandeettii beekumsa qabuun guyyaan dhufaatii gooftaadhaa akkuma nama dubbatu bara 2060tti jedhetu tilmaamee ture. Haa ta'u garuu ammas ragaan kun ragaa sobaadha. Har'a sokkoloota koo dhaggeeffadhaa kana maafan dubbadha. Jajjaba seenaa namatti himuu qaban. Yookiin histirii isinitti himuu barbaadee tun taane har'as raajonni sobaa baay'eetu ka'ee jira. Raajonni sobaa baay'eetu ka'ee jira addunyaa keenya keessatti. Biyyuma keenya keessatti yookiin Afrikaa keessatti yeroo darbe Julaay 19 bara 2019 keessa namni Joob jedhamu dhufee ture Keeniyaa keessatti argamee ture. Namni kun ani Yesuus Kiristoosidha jedhee ofiisaa beeksisee ture. Har'as ani Yesuusidha kan ofiin jedhan raajonni sobaa akkasumas immoo Yesuus hin dhufa yookiin immoo gaafa akkasii dhufa yookiin immoo sa'aatii akkasii dhufa jedhanii kan lallaban kan dubbatan baay'ee heddummatanii jiru. Kanaaf raajii sobaarraa akkas of eeggataniifan isinitti hime. Ragaalee macaafa qulqulluu gaafa ilaallu garuu kutaa baay'ee argachuu dandeenya. Tokko ragaa macaafa qulqulluutti gaafa deebinu gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture deebii akka dhufu dubbateera. Gooftaa Yesuus Kiristoos ofii isaatii deebii akka dhufu dubbateera. Eessaa arganna? Yohaannis 14 lakkoofsa 2 kaasnee akka sanitti gaafa ilaallu mana abbaa koo keessa jedhe gooftaan iddoon jireenyaa baay'eetu jiran. Otoo inni hin jiru ta'e isinitti nan himan ture. Otoo inni hin jiru ta'e isinitti nan himan ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan deema. Iddoon sana isiniif qopheessuudhaaf nan deema. Yommuun dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus iddoodhuma ani jiru isinitti akka jiraataniif deebi'ee dhufeessan gara ofii kootiitti isin fudhadha. Ameen jedhamu. Mee namoonni qophooftan yookiin namoonni isin qoruu ta'a yoo qophooftan jedhe isin gaafate. Namoonni Yesuus Kiristoos dhufee iddoo ofii jiru sanatti isin fudhachuun isaa isinitti ta'u. Hawwiidhaan eeggataa kan jettan. Mee isa deebi'ee dhufee nu fudhachuuf jedhu kana haa galateeffannu. Ragaa macaafa qulqulluu keessaa kun isa guddaadha. Lammaffaa bartoonnii fi namoonni dhugaan kun isaanii galu. Gooftaa Yesuus Kiristoos irraa qaamaan kan dhaga'an dhugaan kunis kan isaaniif gale dubbataniiru. Ragaa namoota dhugaa kana isaaniif galee yoo ilaalu Tiitoos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irraa akkas jedhe achumaan abdii keenya isa eebbifamaa fi ulfina isa deebi'ee mul'atu sanaa in eegganna. Haalelooyaa. Ulfina isa deebi'ee mul'atu sana in eegganna. Beeka keessa ol qabaatee sagalee dhugaa jira natti tola sagaleen kun ulfina isa deebi'ee dhufu sanaa nan eeggadha. Ulfina isa deebi'ee dhufu sanaa nan eeggadha. Inni mul'achuuf jiru kunis Yesuus Kiristoos. Inni waaqayyoo keenya isa guddicha fayyisaa keenyas. Ameen. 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 Haalelooyaa. Ameen. Inni fayyisaa keenya. Ameen. Inni fayyisaa keenya. Ameen. Inni abdii keenyadha. Ameen. Inni waaqayyoo keenyadha. Ameen. Inni
ኢየሱስ ይኑፋ ኢየሱስ ይኑፋ ወርጋን ከሰን ኢየሱስ እንደበቱ አከማ በሮን ብሻን እንደበቱ ወርጋን ከሰን ኢየሱስ እንጃለቱ ኢየሱስ እንደበቱ ምስራቾን ስለትማ ኢየሱስ ይኑፋ የወልዳን ሊሳ ኢየሱስ ይኑፋ የወልዳ ያመንቶታ ያባርበቶታ ያታጃጅቶታ የወረመነ ዶቱማ ከሳው ጀተኒ ኢየሱስ ይኑፋ የወርዳ ባርበተኒ ኢየሱስ ይኑፋ ያመንቶታ የዳይመኒ ደጋ የነሞታ ተጉዳ ደጋ ነፍሲ ከነ ገነሙ ከነኒ ሂሜ ገንገነ ገነ የወንጌ የነትቶላ ኢየሱስ ይኑፋ ኢየሱስ ይኑፋ ኢየሱስ ይኑፋ ሃሌሉያ እኛብቲ ከኛ ኑፍቴ ሃሌሉያ እኛብቲ ከኛ ኑፍቴ እንዲዋና ከኛ ኑፍቴ በሰማለ ቁርማታ ብራ ቀን ይጣምነ ኦሪቸ ድሬኛ ይሰኑፍቴ ላይሰንስ ድሬኛ ይሰኑፍከለ ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ ኢየሱስ ይኑፋ ኢየሱስ ይኑፋ ሰባና ኢየሱስ ይኑፋ